Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah buleen kiyya arraan taname tujjaara addunyaa eenyu faadha laalla kottamee dhiyaadha inshallah. Ta duraa dubartiidha, Keelii jaamtii, Ameerikaa irraa biliyoona 1 qabdi. Uummanni kuni maallaqa qabma malee onneen isaanii keessa homaan jiru. Katti aanu Maayikil Joordan jaama, Ameerikaa irraa biliyoona 1.8. Katti aanu Daanold Tiraampiidha, biliyoona 3.1, Ameerikaa irraa. Tatti aantu Ameerikaa irraa biliyoona 3.8 qabdi jechuudha. Katti aanu Itaalii irraa biliyoona 6.8 qaba jechuudha. Namni itti aanuus biliyoona 8.5, Itaaliyaa irraa inninis. Itti aanu biliyoona 8.7, Ameerikaa irraa. Itti aanu ammaasiis biliyoona 17.5, Jarman irraa. Itti aanu biliyoona 17.7, Leen jaamaa, Ameerikaa irraa. Namni itti aanu biliyoona 18.1, Raashiyaa irraa. Itti aanu biliyoona 18.4, Reejaamaa, Ameerikaa irraa. Namni itti aanu biliyoona 18.5, Indooneeziyaa irraa. Itti aanu ammaasiis Indooneeziyaa irraa biliyoona 18.6. Itti aanu biliyoona 18.6, dubartiidha, Ameerikaa irraa. Itti aanu biliyoona 18.9, Awustiriyaa irraa. Namni itti aanuus biliyoona 19.4, Ameerikaa irraa. Namni itti aanu ammaasis biliyoona 19.8, Itaalii irraa. Namni itti aanu ammaasis biliyoona 19.8, Chaayinaa irraa. Namni itti aanu biliyoona 20.1, Raashiyaa irraa. Beekaa, uummanni kun maallaqni isaanii oluma deema, ol dorgommii irra jira. Kunis biliyoona 20.5, biyyuma sani Raashiyaadha. Itti aanu ammaasis Raashiyaa biliyoona 20.7, wal dorgommii irra jiran, eenyu dura baha. Tatti aantu ammaasis biliyoona 21, Jarmanii irraa. Itti aanu biliyoona 21.3, Raashiyaa irraa. Namni itti aanu ammaasis Ameerikaa irraa Jim Jaama, biliyoona 21.5. Namni itti aanu kunis Jaapaan irraa 21.6 qaba. Namni itti aanu Chaayinaa irraa biliyoona 22.1 qabdi dubartii. Katti aanu ammaasis biliyoona 22.1, inni kunis Jaapaan irraa. Namni itti aanu ammaasis biliyoona 22.3, Ellen, Ameerikaa irraa. Katti aanu Itaalii irraa biliyoona 22.4. Namni itti aanu ammaasis biliyoona 22.6, Indiyaa irraa. Ajaa'iba rabbi. Namni itti aanu ammaasis Jarman irraa biliyoona 22.6. Maallaqni oluma deemaa jira. Katti aanu biliyoona 22.6, Chaayinaa irraa. Namni itti aanu biliyoona 22.8, Biraaziil irraa. Ajaa'iba, biyyi isaanii hunda rakkoo jirti. Namni itti aanu 23.9, Ameerikaa irraa, dubarti. Namni itti aanu biliyoona 23.9, Ameerikaa irraa. Itti aanu biliyoona 24, Raashiyaa irraa. Namni itti aanu ammaasis Biraaziil biliyoona 25.2. Namni itti aanu Raashiyaa irraa biliyoona 29.7. Namni itti aanu biliyoona 30.1, Hong Kong irraa. Namni itti aanu Hong Kong ammaasis biliyoona 31.7. Itti aanu biliyoona 32.5, Kaanaadaa irraa. Namni itti aanu Ameerikaa irraa biliyoona 33.4. Namni itti aanu biliyoona 34.3, Ameerikaa irraa. Kunis Ameerikaa irraa biliyoona 35.1. Namni itti aanu Jarman irraa biliyoona 36.1, jaarsaa fi jaarti. Namni itti aanu Chaayinaa irraa biliyoona 36.2. Namni itti aanu biliyoona 37.2.3 Chaayinaa irraa. Namni itti aanu biliyoona 38.8 Chaayinaa irraa. Chaayinoosonni tujjaara jechuudha. Silaa warra isaanii gargaaruu qaban. Namni itti aanu Ameerikaa irraa 41.2. Itti aanu Ameerikaa irraa 44.3 Raab. Itti aanu dubartiidha, 44.4 Ameerikaa irraa. Namni itti aanu 44.8 biliyoona Ameerikaa irraa. Dubartiin itti aantu Faransaa irraa biliyoona 49.3. Ilaama Faransaa nagarrema. Itti aanu Ameerikaa irraa 49.8. Itti aanu Indiyaa irraa biliyoona 50. Kumaa miti, 50. Itti aanu biliyoona 50.5 Ameerikaa irraa. Itti aanu biliyoona 50.5 Ameerikaa irraa yonis. Walqixa isaa lameen, biliyoona 50.8 Ameerikaa irraa. Biliyoona 55.5 Ameerikaa irraa. Eenyu na dura baha? Akkamiin na dura baha? Itti aanu Facebook ka qabu san, Maark ka ja'amu, biliyoona 62.3 Ameerikaa irraa. Itti aanu Ameerikaa irraa biliyoona 62.5. Itti aanu biliyoona 62.7 Ispeen irraa. Namni itti aanu Meksikoo irraa biliyoona 64. Itti aanu biliyoona 76 Faransaa irraa. Namni itti aanu Ameerikaa irraa biliyoona 82.5. Beekaa, maallaqni kuni qabrii isaanii wajjin seenu. Itti aanu biliyoona Bill Gates kijaansan 96.5. Inninis tujjaaraa miti, keessarra tujjaaraa jira. Jaf ja'anii ja'ama, biliyoona 131. Itti aanu ka boodaa jechuudha. Raashiyaa irraa biliyoona 200 qaba jechuudha. Uummanni kun hundinuu wal dorgommii addunyaa tanarra jira. Hundi isaanii anaatu sirra qabaataa, anaatu sirra beekaa, anaatu akkasii, anaatu tujjaara san barbaadan. Rakkoon addunyaa tana keessa hedduu jira. Maallaqni isaanii furmaataaf hedduu gargaara. Silaa uummanni kun miskiina meeqa, rakkataa meeqa, beelawaa meeqa, yatiima meeqa, dhabaataa meeqa, dhukkubsataa meeqa bakka jiranitti isaan gargaaruu danda'an. Waan addunyaan tun feetu hunda nagaya buusuu danda'an. Horii isaaniitiin nama hunda wal fidanii tokkomsuu godhuu danda'an. Horii isaaniitiin tokkollee namni hundinuu raahaan akka jiraatu godhuu danda'an. Ammoo wal dorgommiirra jiran. Anaa sirra tujjaaraa, anaa sirra qabaa, anaa sirra beekaa, anaa sirra harkataa sanirra jiran. Ammoo waan takka wanni isaan hin beekne, addunyuma qaban malee akhiraa isaanii homaa keessa hin jirtu. Ka Rabbiin beeksise malee. Obboleen kiyya, isaan kana hundarra tujjaara tahuu ni feetaa? Wallaahi, hogguma takkatti tujjaara taata. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ni jedhe: namni salaata subii dura raka'aa lama sagade, eega azaanan booda raka'aa lama sagade, tujjaara addunyaa kana hundaa. Fardii miti, sunnaa isaa, sunnaa ati sagaduu sanitti tujjaara addunyaa kana hundaa ta'a. Waan addunyaan qabdu, ta bishaanii, ta qilleensaa, waa hundarra si tujjaara. Fardiin hoo maalayyaa? Yaa Rabbi, najaa nu baasi. Yaa Rabbi, warra addunyaaf bololuu miti, ibaadaaf bololurraa nu godhi. Yaa Rabbi, warra sattaramee, jaalatamee, kabajamerraa nu godhi. Yaa Rabbi, haatimaa teenya nu tolchi. Yaa Rabbi, addunyaas aakhiraas nuuf bal'isi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم.